Olii xattee Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam maqaa balleessuu barbaaddaati. Fasharrukumaa li khayrikum alfidaa'u. Ati silaa bakka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam du'uu qabda, maaliif jennaan ati hojiin kan kee hojii sharrii facaasuudha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isa walitti dhabe walitti araarsuu, isa rabbii isaa wal dhaale rabbii isaa barsiisuu, isa dadhabe gargaaruu, isa dhukkubsate gaafachuu, isa du'e awwaaluudha hojiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad gita kee miti gaafa arraba kee gadi baatee walaloodhaan akkasuma afaan keetiin waa'ee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haasoftu. Warri miidiyaa irra deemtee haasoftus hundinuu jechuudha. Hajawta mubaarakan barran haniifaa amiin Allahi shiimatuhu alwafaa'u. Hajawta mubaarakan barran. Ati nama arrabsaa jirtu kana beektaa silaa nama maqaa isaa kaastee haasa'aa jirtu. Hajawta mubaarakan, nabiyyi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa barakaa isatti godhe. Barran haniifa, nama gaarummaadhaan malee hamtuudhaan maqaan isaa takkaa hin dubbatan. Guyyaa tokko nama maqaan isaa hamtuudhaan dhahamee hin beekamne. Haniifan jechuun nama Rabbii isaa tokkicha karaa dabaa hundarraa goree gama Rabbii isaatti dabe, Rabbii tokkicha nama gabbaru, Rabbii tokkicha waaqessaa jechuutti nama nama waamu malee hojiin isaa kanarratti illee miindaa nama hin gaafanne. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amiin Allahi siimatuhu alwafaa'u, amanamaa Rabbii kan ummanni Arabaallee Amiin Muhammad al-Amiin jettee maqaa isaa moggaafte, shiimatuhu alwafaa'u, xabiyaan isaa immoo, amalli isaa immoo waadaa guutuudhaan kan beekamu. Waadaa nama tokkoo kan hin cabsine, ofii keessanii waadaa cabsitanii osoo waggaan hin gahin Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam waraanuudhaaf waraana qopheeffattanii, garuu inni waadaa keessan hin qopheessine. Isin ummata wasakoota, Nabi Muhammad nama isiniin jedhee waadaa keessan eegee, isin ammoo waadaa cabsitanii Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam waraanuudhaaf kaatanii, walaloo kootiinan isinitti dhukaasaa dhaggeeffadhaa jedhe Hassaan ibn Saabit. Faman yahjuu rasuulallahi minkum wa yamdahuhu wa yansuruhu sawaa'u. Isin irraa namni Nabi Muhammadiin arrabsus namni Nabi Muhammadiin faarsus tokkichuma. Muhammadiin faarsitee arrabsitee sadarkaa isaanii ol fuuchuu hin dandeessu, gadillee buusuu hin dandeessu. Rabbitu subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti gaafa dubbatu akkas jedha: warafa'naa laka dhikrak, waa'ee kan kee ol fuune yaa Nabi Muhammad, waree kan kee nutu ol fuudhe, hin guddisne waa'ee kan kee jedha Rabbi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nama Rabbi guddisee jedhe eenyullee xiqqeessuu hin danda'u. Ganamaa galgala har'a namni miidiyaa banatee Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yoo arrabse, inumaayyuu akka namni waa'ee Nabi Muhammad qoratee bira ga'u edaa sobaan cubbuun irra kaa'amaa jira, nabiyyichi nabiyyi akkasiitedha. Istiriin seenaan qulqulluun lafa jiru akkana jedhaa jedha baree namni inni jal'ataan illee kunuu gara islaamummaatti dhufa. Kanaafuu atiin kun nama akkamii arrabsaa jirta? Nama qulqulluu arrabsaa jirta? Namni ati arrabsaa jirtu kun, takkaahuu ati kan arrabsaa jirtu kun, kan faarsitus homaa tokkollee hin dabartuu fi warri Nabi Muhammaditti sallallahu alaihi wasallam kafartee jechuudha. Fa inna abii wa waalidaahu wa cirdii li'ardi Muhammadin minkum wafaa'u. Nuti muslimtoonni hundi keenya yoo har'aa akkas jenna akka Hassaan ibn Saabit jedhe. Maal jedhe Hassaan ibn Saabit? Fa inna abii wa waalidaahu wa cirdii. Abbaan kan kootiif abbaan abbaa kootii. Kana jechuun akaakayyuun kan koo, abbaan kan koo bakka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iddoo maqaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam xureeffamu bakka sana lubbuun isaanii haa baatu, lubbuun kan koo haa baatu, li'irdii Muhammadin minkum wifaa'u. Lisaanii saarimun laa cayba fiihi wa bahrii laa tukaddiruhu dilaa'u jedheen. Arrabni kiyya seefii qax goote nama murtuu dhagaasee ofitti na kaase yaa diina Rabbii jedheen, aybiin tokkollee keessa hin jiru. Wa bahrii laa tukaddiruhu wifaa'u, walaloon kan koo hin dhuma jettee yaadin, bahriidha. Bishaan ati gaawwaadhaan yoonkaan maal jedhama qodaa bishaan gabbeexxaadhaan bishaan ati waraabdee fiddu walaloo kan koo dhaamsuu hin danda'u.